abbaan koo barcuma mana fuulduraarraa ol ka'ee hoolaan isheen dorrobaan guddoonoo isa yuluu luktee manatti fiigdaa hin qaanoftu jedhe. Kanas dubbatee afaan irraa osoo hin fixin kan murtuxxeen sakkoorra nageen arge hoolaa barbaaduufis ta'ee darbannaa jalaa miliquuf fiiguu qofatu na baasa. In suksukne keessaan kute nan fiige nan kaadhe osoon fiiguu gufadhees ol ka'uuf carraan argenne irraan gadee waan ta'eef konkolaadheen bowwaa lixe. Achiis akkuma ta'etti ba'een irraa olee tokkoon qabadhe. Yaa dhala koo dhalee koo kun sagalee harmee kooti na duubaan fiigaa jirti. Xiqqoos qeerraa fagaadhee dhaabbadhe yommuun gara duubaatti garagalee gara ishee milladhuu ammallee harka facaasaa gara kootti fiigdi. Mataa isheerraa uffata tokkollee hin qabdu. Galgalichi baay'ee qorra ture. Anis kan koorra darbee qorra harmee koo dhaamochuuttan ka'e. Gara isheetti deebi'uu nan yaada garuu hin deebine. Yoon dhaabadhe hoolaa bineensi nyaachuu danda'a. Abbaan koos duubaan natti dhufata. Duumessi uwwisee hurriin buufateera. Balaqqeessi balaqqeessa'uun daran nama sodaachisa. Sagaleen bakakkaa waan waraanni addunyaa sadaffaa ka'ee wayii fakkaata.